Akkam guddoon nagaa bachuutti hin jirtu. Si gaafadde. An dhalaa dhibba lamaan daleessisaa, dhibba lamaan waggaan daleessisaa. Namni nagaa. Najaatu kanaatu beektee karaa burqaatu na fide. Hoggaan na fide jiru tana amma fakkeenyaaf obboleettii isaa takka najaan burqaa biratti dhagee. San akka manguddummaatti akka gaafatuuf dhufne mee burqaa obboleettii tiyyaatu obboleettii warra hiyyaatu si bira jira. Warra kan. Ta warra najaa. Taisanii? Sana madura jechaa. Ta madura jechaa turtan viidiyoollee irraa waraabdanna fakkaatti siidiin irra wal dhabdanna fakkaatti. Waan kana viidiyoo isaa deeman bare viidiyoo ndara gaddaa. Hojii jiyyanii beekan namu. Ayyee. Maali viidiyoo? Viidiyoo ati manguddoo moo maali? Akka manguddummaatti si dhufe. Tuntaanaan siin jedha. Ni jirti yoo intalti? Intalti sun mee? Ta'isaanii. Boon jirtu yeeri isaa meerii ne bichaara lama tabiraan dhufe maal? Meerii yaa intalti tabiraan jirtu sana malee. Tabiraan jirtu haasanumaa barra tanuma duraan irra wal dhabdan san akka manguddummaatti haqa keetillee ni himattaa sarrakkoon qabu aadiidha. San chaanaan san jirtu yenneeniiti. Haquma irraa qabu. Inni nu hafee baatii meeqamu? Akkuma waan qabdu jechuun jira warreenis. Haqa irraan qabu hayni irraa qabu bicha misoo fiduudha malee hayni irraa qabu hin jiru. Niyyoo dalagaa geessitee bira. Haqa siirra fixatu. Mitiyyoon isaanii na bira jirtu wayii. Ni jirti moo himi haati maal ta'e? Hin jirtu. Bara akka manguddummaatti hin barisin jidduu dhufe amma waan kanarratti. Ni jirti doo manguddoodha ni jirti murteessoon ta'e manguddoon. Ni jirti yennaanu dhufnee miti re. Hin jirtu yenneeti naaf inni nu addaan gallee baatii lama egaa gaafa saniiti asii. Ati kurree dallaalummaadhaan bakka dalagaa geessitee miti. Isii qofaa miti nama biraallee hedduu si biratti himan. Dallaalaa miti yoo. Naannoo teenyaa takkallee si biratti himan. Dallaalaa miti nama gartee rakkataa gargaaru malee rakkataa akkaan itti gargaaru dhage. Akkina namatti dhagee dhufe inni kun dallaalaa nama meeqaati haa dalagaa geessitee irraa nyaachaa jirtu yoo baasaa jira. Dallaala akkasiin beektanitti akkasii. Nama gartee nama tolu namni dallaaluma jedhani. Fakkeenyaaf ammaati amma nama Arabaati walii galtee dhalaa Oromoodha hedduudha bakka dalagaa ooftee siin jechaa jira. Dhibba lama oli. Hedduudha oo. Dhibba lama oli. Sagaltee tujjaattee gaafa beeku fooqii jaartee illee ni jirti sababa ijaaran. Jibbitee duutee malee tajaajiltee. Jibbitee duutee hoggaa. Tajaajiltee wanta jirtu uummaysi bira. Kadooratti duufu kana haadhalaan duraan sammuun tuqamtee biyya baate sun malee rakkinaan an godhee. Hayyee dhibba lamaan ati ooftu kana warri isaanii quba qabanii bilbilchiiftee. Warri na biratti argatamu. Warra isaanii teessoo guttiin beeku warra isaanii. Warri quban qabu jechuudha. Warri quba qabaachuu isa biratti. Inni isin dawwalaniifi. Na biratti argatamu. Warri hin jirtu waa takka eega fuudhan michoo sanummaa eega fuudhan waggaa meeqa. Dhabamte. Dhabamte. Okei warra raasanii. Hayyee. Isa bira dhayinattee warra biraa deemte. Jecha haa namni kun amma fakkeenyaaf akkuma beekamu namni ni dalagadhaaf hooyyeen bakka takka gaajee biyyee fi irraa gal dhiisee deemaa jechuudha. Ta'ee ammoo isin filmii ajaa'ibaa irra baasanii maal gootan ni beekta fuutee nama dhibba lamaa ol kas bira jiru kana hojiirra keessee jirta. Hojiin ammoo siif deemaa jirti moo isaaniif deemaa jirti? Baankinya naa kabalu jira malee hojiin amma waan karaan fide laalaasaa namni dalagatee waan san karaan deemaa miti. Waan karaan fide waan hin qabne naaf fidee hin gaafata. Si fidee waan waggaa guutuu duuba. Siisan naa waggaa guutuu akka macheessu uffata jijjiiree dibata fidee maal godhee as qabee. Sun barra waan ilmi Oromoo tokko namaa godhuu qabaatee irra caale. Ilma Oromooti. Ilma Oromoo akkam. Akkami. Oromoo jechuun bari. Gidee nagaa dalagaa keessatti dhaabiti. Amma jawaanni qabatanii lafti nagaa osoo jirtu osoo kabajaa jirtu micoosan bicha. Yoo dhukkubee gartee karaa Oromummaatiin walii waa goone malee garaa Oromummaatiin isii fayyaa qabdu dalagachuu jiru ati akkam godhee hin jettu kun haqa kiyya kafaltee karaa gartee beetu achi leettee beetu kan dalagu. Maal jechuudha? Hayyamamu. Hayyamni ati waan gaafattu bicha osuma lafti nagaa jirtu bakka kaayee fi bakka awwaalees. Fuudhee fiduu qabu. Ayyee. Haga namoota inni gaafatu malee waan biraa takka illee inni gaafatu. Ati amma fidiyaa. Baatii lama dura kana gaafachaa ture. Inni ari'ee gaafa sana. Har'aatu nama. Baatii lama dura. Baatii lama dura. Boo baatii lama dura illee dhugaadha fiidullee garree qilleensa irratti. Viidiyoo isaa qilleensa irra kaaye. Agareetiin jira maali? Siifiinni ol dhabdee hunee isaa irra dhufe boo dalagaatiyyatti cirrachana fuudhee maayettee asis taati viidiyoo martee gadhiistas ni jirti. Maalik kijibna urgua maalik tinaase. Video isa wajjin maru. Isa wajji.
kophaa malee. Bartaa kophaa martee gadhiiftee inni nuti saniif irraa muree akka hordoftoota fi hordoftootatti inni gabaase. Waa dalagaatti jaatu malee waa intala isaaniiti miti. Gurbaan kun afaan jabaata duras wani. Oo intalti isa namni jechuun adeemu intal barbaadadha intala gaafa dhabdani. Gaafa dhabdani. Intalti dura nabi hijirteettee fidee walitti gadhiiftee jira bara. Zumtu gaata biraati intalti dhalaan hedduu na bira jira keessa barbaannee dhabde. Maal keessa barbaadde? Nama na jaamee kubee taajee dhalaan na bira jirtu itti bilbilatti godhee irra deemee. Nama kasaaraa sanuu isaan nagalcheessaa. Isa biratti maan barbaadin intee isaatu itti dubbata intala isaanii isiin ni beekti. Amma dhalaan taduute inni jirti wallee taduute san keessa hirattee malee. Taduute sabooti dhalaa laaftee dalagaa geessitee. Naatu jeetee maa fi rabbitti dhufa isaanii. Tuuni fumaammaasii isa wanta jettees moo jibbitee firooloo si. Ati waan kana haqa kan keerraa fudhadhoo kan keeddalee sifatte siifitte haqa kasiitu si. Baala fi tabii deemti numtinu. Ati amma dhalaan tun inni si dabra moo sitti dabra dhibba lamaan tana guyyaa meeqa dalisi. Waggaa meeqa. Takkaama takka. Taan ammoo jedha shan jaha kanadha. Ayyee. Maaliif waliin quuqamne isa Oromoon tun moo? An Oromoo yoo. Maali yoo? An Oromoo. Qabeenyummaa bareedaa. Oromummaan gadi. Oromoon. Qabeenya dhalaati. Hagee ba? Dhalaa daleessisee miskiina. Ati manguddoo maal dhuftee jira? Jechuun manguddummaa dhufee ta'ee ilmi namaa maaliif si mararreedhaan. Moololaa dhuftanii silameen kun. Loolu dhuftanii. Lolaa miti. Nti anuma nagayuma isin gidduutti buusuu barbaadeetti hin dhufe. Nageenya akkana kan itti buusan? Kan buusanii? Kana buusanii. Akkanuma akka itti buusan maaliifi ilmi namaa tokko dhugaadha obboleettiin tun obboleettii keenyaa aboo yoo maallaqa irraa qabaattellee himadhu intala sana baasii hinaaffaa kana otoo hin ta'in. Yoo dalagaa feetan dalagaa isin hin baasan cingina. Dalagaa isin hin baasa. Amma hinaaffaa dalagaatti galtee dalagaa nama cirrachalaa qota kana. Yoo dalagaa ati barbaadde dalagaa si goona malee dalagaa ni qabna ammoo ni qabna dalagaa ilma nama barbaaddu gadhiisi riskii feetu barbaaddu. Nama qaqqeetiin na godhaa fa'i. Deemu mana mana fa'i. Yoonif qaba la. Dhaabba qaba war mana kee jirra war amma maaliif nama kabanya namni nama dhufe tokko war kabajaa qaba. Kabajaa qaba inni na biraan qabu ati sammaa kabajaa qabdaa irra balleessuuti. Akkam. Amma bilbil soal barbaadda. Bilbil dalagaati bilbil dalagaa ni lafu tumutu. Tabi'a dalagaa. Bawa dalal lagi gurbaa mana kana isaan kai deemina. Dhaab meena sinjee waan kana ammaan tana ati. Bilbila maa barbaadda waan bilbilatee nama yaamuti ammoo maal olli bilbila. Maaloo. Dalagaan si godhe jechuu keetirraa. Mee jechaana sinjee. Waan inni dalagee fidee garsiisu. Mee jechaana sinjee kana faamtee isa duraanarraa. Obboleettii isaatu si bira jira. Hin jirtu hin jeebaranii. Ni jirti afaan tokkoon jechaa hin jirtu hin jinka. Obboleettiin isaa dhalaan Oromoo idileen obboleettii isaati. Dhugaa. Oromoo sun nama dhibba lamaan na bira jiran jedha. Jala iddee qabu. Kun ammoo amrii rabbi turtee gaafa jalasii gaafa rabbiin si dalachiisutti qabeef malee. Haga isiin dursii jaajee jechuudha. Ammeedhaati miti haasumallee geesseti. Futtii jechuudha. Haga dursii. Futtii miti yoo raayii. Noorii akka isatti hin dhorku. Yoo san taateen beeku san maqaan si tan inni himu sanii miti. Kanaafuu obboleettiin isaa yoo jiraatte ta'e ni barbaadu. As durallee tanarra wal cinqineeti dubbiin kijiba ta'u ittiin hafee beeku. Kijibaa miti wanni hundugaadha wanni hafee siitu jalaa jijjiirrate bakka. Angaan tan obboleettii ammaan tanaa obboleettii isaati gaafa tan obboleettii warra hordoffii meeqaan finnee dhufnee barsiisee hordofnee bakka meeqatti. Obboleettii warra hiyyaa obboleettii miti jaalladhe. Gaafa tan obboleettii warra hiyyaa jijjiirre. Obboleettii masaati mallee. Obboleettii warra keetii taate. Obboleettii. Warri keetii yoo tan karaa kanan bira ol kuttee waan gaafate. Aboo si beektii goota qayyarataa jettati. Qayyarataa. Fuulee jettee jennuu kan gaafate jettee si beeku. Wallaalee jira. Akka fataa jettee waan deemne jedhee warra waggaa karaa deemte. Hariiroo jaallatanii si hidhattee deemtaa fuulaa goggattee namni irra guddaa sin beeku. Akka jedhamte dhalaan wallaaltee jira. Inni. Haadha mana keessaniitu gaafa biyyaa dura dhuftanaa dalagaa hin beektan gaafa. Ayigaan dalagaa dalisiisee irraa fitee diimee. Ati immoo barbaada meeqaan barmana uffanaa garee. Barbaada meeqaan nama na dhoofatu. Nama dhibba lamaan dalisiisee. Eega. Utuu namata dalaydeetuun baatii jaazalaydee. Maaliif haasoo inni karaa obboleessa kiyya dhalaa dabba lama guutuu ati kamatti irraa nyaachaa jirta. Amma dullatti takka bichaa jira laata amma saafuttamii shanii nama guddaadha. Hayoo. Haashaa janiini sun rifadheetiin amma buu jirti. Rabbi. Takka amma ganama kanaan kuchiisee ganama kana. Awwaata kuttiiftee irraa dhiisee. Sun amma mataa baatii lama kutte. Ganama kanaan. Bahara irraa hin qarshii dooraa 800 kasaaree fide. 800 kana isii bulii dalagaa qabala jechuudha. Eega. Akkamiin achi as. Waggaa meeqa dalasiis jira moo dhalaa laaftee. Kanatti dooraa 800 sadi ol fide. Bar dooraa 800 qabu. Dooraa 800 kenne bahara haasa fidee beeka.
بس ديتي كذا سلا سديتم فيدي ما اللي رتاتو سديتم سنين فيدي لبس الديك يسابو سينما تاتو أو جي فين تنكبني وأنا كان دلقو لا بوليس هي بر اللي من مرت وأنا كان ولا مثلا سيسورة كلام بدي برا في بيجي مالتات مالك يا بني أنا قوم كرشان كفاتو أسفيد دولار دي بس الديتي بيجيني أتيا زي تنجرتو بيجي مالتات ما أعرف ها مالي رجال أما كلهم فيتان ويجيني تجار زمان راح هذا نسي أو بلا سر أنا بوليس هي خاو متيان هذه من ما إنما